mata dureen irratti dubbadhu. Namni hafuura yookiin waaqadha kan jedhu gaaffii kanarratti sagaleen waaqayyoo waa'ee kanaa maal jedha kan jedhu wal wajjiniin kan ilaallu in ta'a. Egaa namni hafuura yeroo jennutti waan lama yookiin namni waaqadha yeroo jennutti qaama lama laallata. Inni jalqabaa nama yoo ta'u inni ittaanummoo hafuura yookiin waaqa isa jennudha. Egaa dursinee namni hafuura miti waaqa miti jechuudhaaf eenyummaa namaa sirriitti sagalee waaqayyoo keessaa hubachuun nurraa eegama. Sagalee waaqayyoo keessatti maal jedha, akkasumas immoo saayinsiinis immoo waa'ee namaa maal jedha kan jedhu jalqaba ilaaluu qabna. Egaa saayinsiin karaasaa kan jedhu qaba, macaafni qulqullummoo waanta jedhu qaba. Akkaataa saayinsiitti namni evolution theory isa jennuun jechaadha. Suuta suutaan jaldeessarraa sadarkaa amma gaheerra akka dhufe dubbata. Kana jechuun egaa suuta suutaan faachoosaa dhabuudhaan lafarra fuqurraa deemuudhaan sadarkaa ammaan egaa luka lamaan adeemu akka jalqabetti kaa'u seelii tokkorraa akka baay'achaa dhufetti dubbata saayinsiin. Garuummoo egaa evolution dhugaadha jechuudhaa fi guyyaa har'aallee jijjiiramni namarratti argamu qabu ture. Namni sadarkaa amma jiru irra gahee dhaabachuu qabu ture. Maaliif? Jijjiiramaan edda dhufe ta'ee jijjiiramni kun itti fufuu qaba ture. Egaa inni lammaffaan ragaan nuyi ilaaluu dandeenyu macaafa qulqulluudha. Macaafni qulqullummoo namni suuta suutaan jijjiiramuun dhufatu hin taane akka al tokkotti uumamee nama yeroo sana uumame irraa immoo biyyi lafaa yookiin sanyiin namaa akka dhufe ni dubbata. Uumama boqonnaa tokko. Lakkoofsa 26 waaqayyoo guyyoota dura jiran keessatti uumama adda addaa dubbii afaan isaatiin edda uumee booda 1:26 irratti garuu kana booddee waaqayyoo kootaa akka bifa keenyaatti akka fakkaattii keenyaattis nama hin uumnaa. Isaan qurxummii galaanaa irratti, simbiraa fi allaattii qilleensa keessa balali'an irratti, horii qe'ee irratti, bineensa lafaa hundumaa irratti, munyuuqaalarra munyuuqu hundumaarrattis mootummaa haa qabaatan jedheedha. Egaa waaqayyoo ilma namaa uumuu qofaa miti, utuun uumeen duraa akkatasaa kan uumetu hin taane ilma namaa waaqayyoo karooraan uumeera. Karooraan uumeera. Kootaa yeroo jedhutti pilaan yeroo godhatu, yeroo karoorfatutti hin agarra. Yoo uumutti immoo adda godhe, uumama warra kaan irraa adda godhe akka bifa keenyaatti fakkeettii keenyattis hin uumne hidhee gahee namaa yookiin kaayyoo itti namni uumame immoo yeroo kaa'utti wanta baay'ee uumama jiran hundumaa irratti mootummaa haa qabaatan jedhee kaa'a. Kanaafuu ilma namaa yeroo uumutti waaqayyo mootummaaf uumuusa asumaan yeroo ilaallu egaa akka namoonni jedhan akka saayinsiin jedhutti evolutioniitiin kan dhufe akka hin taane sagaleen waaqayyo kun nu mirkaneessa. Keessumaa lakkoofsa 27 yeroo ilaallutti wanta waaqayyoo karoorsee ture gara qaamaatti yeroo fidu. Egaa waaqayyoo akka bifa isaatti nama uume, akka bifa waaqayyootti isa uume, dhiiraa fi dubartii isaan uume. Waaqayyoo gooftaan biyyoo lafaatti nama tolche, dura jireenyatti godhu funyaan isaatti hin baafate. Akkasitti namni uumama lubbuu qabaatee jiraatu ta'ee jedha. Uumama 2:7 irratti egaa iddoo kanatti kan ilaallu waaqayyo qaama namaa biyyee lafaarraa fuudhee yeroo inni tolchu agarra. Tolchuu jechuun wanta tokkorraa sanyii isa yookiin qabiyyee isaarraa fuudhanii gocasaa jijjiiraniin ammasaa jijjiiruudhaan xiqqeessuu yookiin guddisuudhaan hojjechuu yookiin tolchuu jechuudha. Egaa uumuu yeroo jennutti immoo achuma keessatti uumama boqonnaa 2:7 akka argannutti uumuu yeroo jennutti wanta ijaan hin argamne irraa wanta argamu tokko uumuu jechuudha. Waan hin jirre, waan ijaan hin agarre, waan harkaan hin qaqqabne tokko gara akka ijaan agarrutti, harkaan akka qaqqabnutti fiduu jechuudha. Wanti hin argamin hafuura. Kanaafuu qaama ittiin of mul'isu barbaada. Kanaafuu ilmi namaa eenyummaa hin argamiinii fi argamu qaba. Egaa uumama 2:7 irratti akka ilaallutti ilmi namaa qaama biyyee irraa hojjetame ijaan arguu harkaan qaqqabuu kan danda'amu
kan qabu yoo ta'u akkasumas immoo qaama ijaan hin argamne yookiin afuura ta'e qaba jechaadha. Akkaataa IT'tti language IT'tti software fi hardware akka jennu jechaadha. Hardware wanti jedhaman wanta ijaan argaman wanta harkaan qaqqabaman yeroo ta'an meeshaan hardware jedhaman kuni wanta software'iin input godhu yookiin isaanitti kennu bakkeetti kan baasanidha kan mul'isanidha. Kanaafuu ilmi namaa keessaan softiweerii hin argamne yoo qabaatu diinni isaa immoo akka hardiweeritti kan mul'atudha jechaadha. Egaa qaamni argamu kan yoo fakkaatutti maayidha uumama 3:19 keessatti ati biyyoodha jedha. Deebites biyyoo hin taata. Ati biyyoo lafaatii waan kutamteef gara isaatti hamma deebituttis amaatee dafqitee buddeena hin nyaatta jedheedha. Uumama 3:19 irratti egaa ati biyyoodha, biyyoorraa kutamte. Deebites immoo biyyootti seentaa jedhee yeroo dubbatu agarraa. Qaamni hin argamiin akkasuma sooftiweeriin ni jenne immoo egaa ilmi namaa jiraata ta'uusaa agarsiisa. Akkasumas immoo kan du'u ta'uu agarsiisa. Qaamni isaa inni hin argamiin jiraataa ta'uusaa agarsiisa. Maaliif? Hafuurri jiraataadha hin du'u. Kanaaf yookiin hafuura yookiin lubbuu isa jennu jechaadha. 2:7 keessatti egaa Waaqayyo hafuuratti baafate namnis immoo lubbuu qabeeyyii ta'edha. Baay'isa wayii sagaleen Waaqayyo hafuura ta'e lubbuu qabeeyyii yookiin jiraataa ta'e ereeti dubbata. Egaa akkaataa uumama 2:7 qaama yookiin biyyee ida'uu hafuura Waaqaa walqixa nama nuuf kenna. Egaa utuu hin uumamiin durallee Waaqayyo kottaa yeroo jedhutti nama hidheetu kaase. Nama uumna bifaaf fakkiitti keenyaan hidhee dubbata. Edda biyyoorraa tolfames immoo maayidha? Nama jedhee waameera Waaqayyo. Kanaafuu guutummaa namaa yeroo ilaallutti ilaalcha guutummaa namaa irratti ilaalchi ijoo ta'e 2 jira. Daayikootomas kan jedhu daaya jechuun 2 jechuudha. Namni lubbuu fi qaama qofaa qaba kan jedhan jiru. Jarreen kun seera uumamaa boqonnaa 2:7 irratti hundaa'anii dubbatu. Kaan immoo tiraayikootomas tiraayilnee 3 jechuudha. Namni hafuura lubbuu fi qaama qaba jedhu. Tasaloniqee 5:23 akkasumas immoo Ibroota 4:12 irratti hundaa'anii dubbatu. Egaa ilmi namaa kufaati dura mudaa malee ture qaamaanis ta'ee miiraan jechuudha. Dhukkubbiin beeku, dhiphinan beeku, yaaddoo tokko malee Waaqayyo waliin jiraataa ture. Egaa waa'ee lubbuuf qaama haa ta'u akkasumas immoo lubbuu hafuura qaama kan jedhanii karaa lamaaniin yoo kaasne namni kamiyyuu kana addaan baasee yookiin qoodee nutti agarsiisuu hin danda'u. Amma yoonaatti saayinsiin laaboraatooriitiin waan baay'ee ijaan arguu hin dandeenye akka ijaan agarru godhee argisiisee beekaa. Garuummoo amma yoonaatti hafuura lubbuu qaamarraa addaan baasuudhaan nu agarsiisuu hin dandeenye. Garuu sagaleen Waaqayyoo Ibroota 4:12 keessatti Waaqayyo qofaan gargar baasee akka beeku nutti dubbata. Kanaaf egaa ilmi namaa kufaati dura mudaa malee yookiin perfect isa jennu akkaataa kanaan kan jiraachaa ture yoo ta'u, barsiisni seexanni yeroo jalqabaaf namoota gidduutti qabatee dhiyaate akka Waaqayyo ta'u yookiin mata duree jalqaba irratti kaasnee namni hafuura yookiin waaqadha isa jedhuufaan wal fudhata. Egaa yeroo jalqabaaf uumama 3:1 irratti seexanni boofaan fakkeeffamee gara nadheettiitti yeroo dhufeetti Waaqayyoo mukoota jannata keessa jiran hundumaa nyaatii naasiniin jedheetu gaaffii gaafate. Isheenis lakkii Waaqayyoos jedhee mukoota jannata keessa jiran hundumaa ni nyaanna. Garuu ishee hamaaf gaarii beeksistu qixxa lamaan jirtu. Kana garuu nyaatii naa gaafa nyaattan hin duutu jedheera jettee deebii kennite. Kana keessatti egaa akka Waaqayyoo waan taataniif akkasaa akka taatan waan beekuuf Waaqayyoos hin orke malee kana nyaattaniif waan taatan hin qabdani. Iji keessanis hin banama jedheetu yerootti haasa'u nagarra. Egaa Addaamiif Hewaan abboomamanii seexanaaf jechaadha. Wanta kana ija muka kana
edda nyaatani booda qullaa isaanii hin ta'ani garuu akka waaqayyoo ta'uu hin dandeenye. Seexan egaa sobaaf dhugaa waliin makuun akka waaqayyoo taatuutiin miira isaanii kakaasee keessumaa miira hewaaniin kakaasee yaada isheetiin yeroo dheeraadhaaf xiinxalaa turte ijaaf akka gaarii ta'e nyaataaf akka nama gojomaasisu ogummaaf gaarii akka ta'e edda hubatte guyyaa baay'eedhaaf xiinxaltee booda egaa keessi ishee gaafa kaka'utti nyaachuudhaaf kaate abbaa manaafis immoo kennite hin nyaachiste. Yeroo kanatti egaa yeroo sursuraa keessa waaqayyoo gara jannataan dhufe. Isaanis jannata keessatti sagalee waaqayyoo yeroo dhaga'anitti mukootii jannata keessa jiran keessa dhaqanii dhokatan akkasumas immoo isa dura waliin qaanaan jirre kun qullaa isaaniillee arguun danda'an ture. Edda mukittii sana nyaatanii booda qullaa waan ta'aniif wal qaana'aa turan. Qaanii isaaniirraa moo kan ka'e baala mukarraa kutanii qaama isaanii dhokfachuudhaaf yeroo suphanii uffachuu yaalan hin agarre. Egaa akkaataa kana keessatti waaqayyo jannata keessa dhufeetu yaa Addaam eessa jirta jedhee gaaffii yeroo gaafatu nagara. Waaqayyo bakka jiran, haala keessa jiran, wallaalee osoo hin taane ofiin akka dubbatan, ofiin akka of saaxilan waan barbaadeef eessa jirta jedhee yeroo gaafatutti jannata keessatti sagalee kee nan dhaga'e. Qullaa koo waanan ta'eefis nan sodaadha. Kanaafuu mukoota jannata keessa jiran keessa nan dhokadhe jedha. Laalaagaa ilmi namaa kana dura qaaniin beeku, sodaan beeku, baqannaan beeku, dhiphachuun beeku, cubbuu hojjechuu isaarraa kan ka'e garuu gara kanaatti yeroo dhufutti ilaala. Egaa ilmi namaa isa dura hafuuraan gaggeeffamaa kan ture yeroo ta'u, edda cubbuu hojjete abboommii waaqayyoo diigee booda garuu lubbuu isaatiin yookiin sammuu isaatiin yerootti fayyadamuu jalqabu nagara. Egaa akkaataa macaafa qulqulluu kaasutti ilmi namaa lubbuu qaba. Lubbuu isaa keessammoo sammuun isaa jirti. Fedhiin jiraa, miirri jiraa, beekumsi jira. Kanaafuu lubbuun keenyi qaama keenya duukaa qindaa'uudhaan hojjetti. Saayinsiin namni miira shan akka qabu hin dubbata. Jaaffaa immoo kan ittiin qaama hin beekamne irraa ittiin dhaga'uu qaba jedhanii saayinsii dubbata. Kanaaf egaa Addaamiif Hewaan yeroo jalqabaadhaaf fiizikaal warlid isa jennu duukaa wal qunnamtii yeroo jalqaba nagara. Qaama ishee ilaalte kan itti qaanoftu qabdi. Qaama isaa ilaale kan itti qaana'u qaba. Kanaaf lamaan isaanii qaama tokko kan ture sagaleen Waaqayyoo namni haadha isaaf abbaa manaa isaan dhiisa. Haadha warraa isaattis immoo hin maxxana. Isaanis qaama tokko ta'u jedhee dubbate. Lubbuu taanee garuu jarreen kun lamaan yerootti wal qaanaa. Qaamni tokko yerootti wal qaanaa'u jalqabu nagara. Kanaaf egaa Waaqayyo qullaa koo waanan ta'eef yeroo jedhetti qullaa kee akka taatee eenyuu sitti mee? Argitu? Dubbii Waaqayyoo keessaa kan nuyi hubannu ilmi namaa amma fiizikaal warlid isa jennu yookiin immoo addunyaa kan biraa duukaa qunnamu jalqabusaa yookiin sammuusaatti fayyadamu jalqabusaa. Ijaan hin argaa, gurraan hin dhagaa, harkaan qaqqabee waanta hubachuu danda'u hubachuutti ka'ee jira. Kanaafuu gaggeessaa hafuurarraa gara gaggeessaa lubbuutti yookiin miiraatti yerootti deebi'u nagarra. Kanaafuu egaa yeroo sanaa kaasee ilmi namaa addunyaa kana duukaa kan ittiin qunnamu miira isaa shananiin yeroo ta'u, yeroo dheeraadhaaf waa'ee namummaa isaa yeroo itti gaafatu argina. Fakkeenyaaf faarfannaa boqonnaa 8:4 keessatti Daawit gaaffii tokko yeroo inni gaafatu agarra. Maalidhaa? Ati akka isa yaadattuuf namni maali? Ati akka isaaf dhimmituufis ilmi namaa maali jedhee nan gaafadha jedhetu gaafata. Egaa gaaffii Daawit waggaa dheeraa dura gaafate amma yoonaatti illee ilmi namaa waa'ee eenyummaa isaa sirriitti hubachuu waan hin dandeenyeef ani eenyu gaaffii jedhuudhaaf deebituun argatiin deddeebi'aa jira.